Yoo ilaalcha bal'aa saba Oromoo hajuutti hogguu kennuu fe'e. Abbaa tokko odoo hin tuyne dhalti tun dur maal turte? Gamas irraa Aadam nabiyyi ture. Oromoon gamas hogguu asii as deemu Nabi Nuuhi dubbatee jirani وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. Isa waja'alnaa zurriyyatahu hortee Nabi Nuuhii ni goone, hafoodha goonee jedhe. Sanyii min kulli zawjayni ithnayni kormaa fi dhaltuu irraa hambisee waan kaafira ta'e warra qorii nyaatetti udaanu guutuu bakka fixe rabbi tolche. Daabirul qawmi alladhiina zalamuu. Walhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Waslantaa lafarraa fixee galanni kan Rabbiiti. Aboo nama dalagee waan dalage kanarra galanni kan Rabbiiti jee bara. Inni beekaa jettan? Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Waman asdaqu min Allaahi hadiisa. Waman asdaqu min Allaahi qiila. Laa akkasitti Achirraa Nabi Nuuhirraa hogguu as fixe bineensaa fi nama hunda isaarraa kormaa fi dhaltuu hambisee shanyii ooyiruu warri keenya dur midhaan galfateetti mataa wawayyaa irraa hambisa shanyii amataa mirtisan dhageessee shanyii amataa irraa hambisa. Shanyiin amataa kan raafte tun kormaa fi dhaltuu raafte waa hunda irraa waa itti dhumte kormaa fi dhaltuu raafte sun Haamee fi Saam tokko maal isa Yaafes jara kana sadeen jarri kun sadeen hortee Nabi Nuuhi ta hafte jedhan san irraa takka. Hortee tan sabbana sadeen irraayi bal'attee jedhan uumamaan namaa. Hortee tana sadeen irraa dhufe. Tafsiira Qur'aanaa aayata amma qaraane kana jalatti barbaaddan Ibnu Kasiir. Haaya amma as deebisa gaa. Bar shanyii namaa kara jiraatee. Sabaan dhiiruu jira bar. Hayyee hayyee. Achi as deebee hoggaa karaa Itoophiyaatti as dhufu Hortee Nabi Nuuhii kanarraa jara sadeen amma lakkaawan kanarraa tokkootu biyya tana. Aamiin. Kana tokkoon biyya tana. Kaan Araba. Soodaanii fi Turkii fi asiin akkasitti. Kaan Roomii fi Faaris. Bakka sadeen kana bahee Bakka sadeen kana bahe. Shanyii tana eessa keessa baafta? Mucaa Nabi Nuuhii kana keessa baafteeti Nabi Nuuhii keessa baafta, Nabiyyii keessa baaftee ilma Nabiyyii kana keessa. Haya amma ati isa baay'ee waslaata. Hee mee wallaahi dhugaa si gaafate yoo kaa gara qabaatte kan duroo itti natti haasa'e. Yoo kaa gara qabaatte mee faatiku shee ilaa yoo Mee aboo qawween xiyyiitii hin qabnee fi ka qaraan deemu waluma qixa jedhii yoo qawwee harkaa qabaatte natti dubbadhu. Ish. Yeroo illee gabaabduudha wanni takka wanni chaabbaan dhoytu. Sagantaa kana midheessuudhaaf chaabbaan dha'uu qabda. Hayyee. Sa'aatii jetti. Oromiyaan xabi'aa adda addaa qabdi. Afaan Harargeetii fi Jimma Arusii Baalee wal dhaba Oromummaan afaan Oromootiin dubbata. Haya kunoo sirrii miti jetta bar onaa akkanaa takkaan dhageenye bakka bu'uura. Aada jechuun kun haala amala xabi'aa nam tokko jechuudha. Duuba ati xabi'aa namaati jecha himo beekumsa Rabbii jechiisanii jirta. Uumamni kee muslima. Dhaloonni kee hin qaqqabne waan kana. Sanyiin kee gama sirraan dhuftee. Kanaan Oromummaan guutamte hoggaa inni siin jee, ka kanan dhaqqabatin sun Oromummaan isaa sirrii miti jechuu keeti. San taatu ati rahima murte laa yadkhulul jannata qaaxi rawaahu Muslim akkana jette duuba. Hee namni rahima mure jannata hin seenu jettaan. Hee kana goota fuutee hoggaa inni abbaan gadaadhaa sii gad dhaabbatuu dide asuman nyaat mudhii cabsita. Aboo qajeelummaa Rabbi si haa kennu. Aamiin. Miskiinummaa akka gara si godhu kana Rabbi sirraa haa qabu. Aamiin. Dhaloota namaa lakkooytee galchuu danda'u. Mataa kee bikkatti dhalatte galchuu danda'u lama fixee bara. Aadaadha jennaan. Dhageessa. Yaa qabaatee maafiyaa. Yaa qurqurii dibboo. Ki'aa harree lama. Yaa moo akka keetii kun dhiira numa yaa adeemee haddoon takka kitaaba qara. Yaa ona. Boo nan dhageessanii? Boo warri na dhageessu harka baasi. Mee. Boo isin dhiiraami? Isin dhiiraami? Dhiira kana addan baafattanii? Maqaa keessan muslimaami? Ati warra aadaati moo muslim? Ati warra aadaati moo muslima? Ati muslima? Addunyaan kanaa sii galee chaappaa kee hin jijjiirtu? Hin jijjiirtu du'e? Hin jijjiirtu? Lammaffaan, sabni kee, sanyiin kee, lammiin kee muslima moo kaafiraati dur? Achi as jijjiire kanaatu jaraa kiyya moo muslimaatu jaraa kiyya moo? Lolli waasaa ka jara kanaami? Akkas taatu Oromummaa jabeessi, Isliminnaa jabeessi jechuudha sii galtee. Dhaloota jabeessi jechuudha Oromummaa Oromummaa jabeessi sii jala. Dhaloota jabeessi sii galtee. Aboo dhaloota jabeessi jechuun bara Oromummaa jabeessi jechuun. Aboo sii galee. Dhaloonni kee muslima moo kaafira duuraan? Haya, lammii jabeessi sii jala. Lammiin kee hogguun itti reefu sii lakkaa'u ati ilmaan kaafiraati moo ilmaan nabiyyi? Haya, amma waan aadaa amata 10 as oowwiteetti sii deebi'a. Fakkeenyaaf sii godha. Laga dhaqxee bishaan dabaluu fi mayra guurtee abbaa gadaatii fi abbaa gadaadaa ganda keessa gadhiiftee wantoota kana waliin qabaa qushaan qushur liqeessisa kana biyyattuuni. Amata gaafa irracha dhaquun hin gahin dura Oromtichi kun guyyaa keessa uumame, abbaan inni irraa uumame muslima, gaafa san akkana ta'uun ni hin jirtu. Yoo akkas taate inni sun Oromoo sirriitii miti, ati diqaalaa amata 100 asii kanaatu Oromoo sirriiti. Bu'aa ta'e waan akka na'aas yaa obboleessa. Qushaas qushur kuduraadhaa kuusa jira. Dhagaye maali hin dhageessu? Abbaan kee ha sadaffaatii fi afuraffaadhaa irracha dhayee bari inni sunis Oromoo sirriitii miti sii jenni bara. Irreecha hin dhayne. Hin dhayne bara. Oromoo sirriitii miti sii jenna. Naaf ati deeggarda baree akkana qushaashi. Akkanaami? Haa amma hoggaan akkana sii jedhe saba keessatti deemtee haasa'u. Yoo keessatti deemanii haasa'uun kijiba waan ta'eef hin haasa'inaa jaallan waan biroo ta'e. Hin tuqinaan tuni qaamaan madaa sareen maa akkas akkas naa godhi godhi sareen saruma. Sii galtee boo? Boo sii galtee boo kan? Hawoo kamtu yaada jira naan galle warra isaanii jiddiyyee jira walli ati yaada boqqolloo jirtan. Hawoo isinii galtee? Isinii galtee? Laal keessatti jechi jirti nama dhiiraa fakkii waan haa qabatu. Dhagaye. Waan sii galee jira as cinaa jiru. Leencee keessa guddate as keessa jira. Hooguu kan gabba'e durriyyummaa kanarra leenjee jira. Biyya ati gabbaate akkas hin jenne kana jee hasiituu as keessa jira. Ee boo dubbi jijjiiree.